jalqaba irratti daabboo shamarran kamiifiyyuu shamarran biraa xabaqaa miti. Tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti ammoo ibitti godhadhu Maammadoo please. Lammaffaa irratti ammoo daabboon shamarranii argamee viidiyoon jira akkana ta'e. Maali daabboon shamarranii kun suma lafa qoqaa suma lafa harkifamaa guddate sana miti? Maali kan biraan yoo argame? Lama sadaffaa irratti nam tokko akka nan kutatis yaada koo ibsachuun barbaada. Gaafa meeshaan ijoollee dhiira keenya kaayiroo keessatti aaduudhaan cicciramu shamarran gabbaatee sagalee hin taane akkamitti har'a muummuun intala takka argame jedhamee odeessuun viidiyoon jira argame jedhamee odeeffamuun maaliif barbaachise? Akkuma isin shamarran haadhaadha shamarran obboleettiidha jettan akkasuma dhiirrillee obboleessa keenya dhiirrillee abbaa keenya jechuudha. Galatum. Please Maammadoo. Ageeffattu dhiisi. Qoya dubbattu. Please Maammadoo nuti godhadhaan hin jeqina. Kanaafiyyuu nuti dura yeroo guddannu mastaayitii lafatti qabanii dhiironni daabboo keenya ilaalaa turan. Uumaa takka rakkoo tokkoon qabu jechuudha. Ammallee yoo intalli takka luka ishee gargaritti qabdee bilbila lafa keessee bilbila duuba sanatti keessee luka ishee gargar qabdee isatti yoo agarsiiste inni maal haa godhu? Mee maal haa godhu? Maaliif dheeroo hunda balleessaa dhiira gootu? Dhiirri keenya daabboo dubartii Oromoo gurraatti kana dhiisiti. Barkaan faranjii maal kana fakkaatu googilii keessa guute. Googilii keessa deemuudhaan ni danda'a bara. Wayyaa beeytu Please. ajaa'iba. Please. Yaada nama ageeffattu eegaati. Eegasittu dhiisa. Difeensi gootanii. Amma ageeffattu dhiisani. Itti fufi. Please nuti godhadha. Kanaafiyyuu shamarran Oromoo daabboo ishee dhiiraaf ergitee yoo dhiirri birrii ishee gaafate wacuun maaliif barbaachise? Inni viidiyoo kee gallakkisaa birrii haganaan allaatti yoo ta'e jedhe haa gadhiisu isheen konfidensi hin qabdu daabboo isheetti. Gadhiisi jettee haa gadhiisu maa birrii ishee laatti. Ani waan hin konfidensi ittiin qabne maaliif hin baadhadhee deema? Amatti balama jira. Waan ittiin kurre maaliif? Please Maammadoo nuti godhadhu. Please. Dhiisaa kaa keessa naasa'ina yookaan gara galchinee deemna mana kana. Kanaafiyyuu bu'aan shamarran Oromoo konfidensii ittiin qabne maaliif baadhattee deemti? Barmucaan abdii Jimmaa Aggaaroo jedhamu sun nama meeshaa isaa laayivii irratti baasee agarsiisan konfidensiidhaan. Mucaan Jimmaa sun. Kanaafiyyuu please ajandaa kana gochuun hin barbaachisu. Fixadheeraa boodatti hin deebi'a. Akkana kunoo duula dhaqana kanatti qawwee dhawanii galan. Usaa gaammaayee amma dubartii dubbatu jiraate usaa. Akkana duula dhaqana akkatti qabdaafis dhalaafis. Badiin karaa lameenuu ni jirti ni jirti. Garuu hogguu balleessan ilmi namaa waan balleessu ni qaba. Waan balleessa sani adutti afee obboleeyyan isiiti irratti isa mataa isaa obboleeyyan isaa mataa isaa diina rabbiitirraa bahee safuu oromootirraa bahee ala dhaabbatee raabsuu qaba. Yaa giifti lammata faranjii jette nuti hogguu dhibbata akka faranjiirra gaggaariidha irra babbareedduudha irra nassaba waan saba takka taaneef nuti faranjiin nu laaltu isiis hin laalchisu. Baalageen waan akkasiitiin faranjii biratti ilaalamaa teenya fukkottuu hajattu na amani nuti malaayikaarra bareennattiif quba qabna shamarran Oromoo. Gatii nuti qabnu faranjii fokkottuun nu bira ni qabdi jee na amanu. Obboleessi yookaan obboleettiin yookaan shanyiin Oromoo safuu sirna gadaa kan itti wal fuunu kan itti wal kabaju kan itti walirraa horru kan ilmaan keenya abbaa gadaa itti goonu
خموتي نوتيتو خهيوتو خشيختو خلوغا لو كيسي نوتو خرا جنة والفوم خنافو أفان كيسا نغرتي سردون كمانيني سينجا غلطومي إسي ورد إيرا وبليين أصون جن إفي خيساني قديد خيسان كيسا إلمو باستاني ورطن ayaa itti hambisuuf obboleessa keessan kadoo gongore adaba akkatti godhan namaaf hayyama hanna wanni kana jeef dubartii qofa badiin qabne otoo hin taane dubartiin takka balleessiteeti inni oggu sagal balleesse waan kana teef ayaan qabu horu ilma hormaanni isaa kheyrii nuuf hin qabu adabarraa alabe diinarraa alabe safuu oromoorraa alabe yes poolisni qabee ragatuu qaba biyya alaa dhufuu dhabuu qaba gadi galoo tahee waan inni balleesse san shanyii oromoo keessaa fagaachuu ni qaba isin kanan hayyamnu jennaan waan ittiin hayyamnu akkuma kiyya kanatti safuun qabnu diinan qabnu nuti hayyuu dhaluun feenu nuti aalima dhaluun feenu nuti biyya bulchuun feenu jaada asbaa nutti himaa dubartummaa miti namooma wanneen aan irraa dubbachuu jiru safuudha aadaa diina kana cufaa walii hidhaadha galatoomaa an asirratti isinii dhaaba isin irra keessa hordofa ati taatummoo obboleeyyan kee dhiiraa kana gartee tolchitee fi silaa akka keetiin faarsite yaa giiftii dhiigarraaftee biraa deemte gadooda isaanitti taphatte ilmoo isaan walii dhaluuf taa'ani karaa itti isaan itti hiyyaanne gooti dubartiin hayyuudha haadha isii malee addunyaan tun hin bal'atu isii gurgurataa jiraatullee ni jira garuu kana gaddisiisu dhiirti oromoo kan nama akkas godhu imaaraata ka gubbaa wajjin gal bar dubartii dhamarree godhaa jee deemu san dayyuusa ilma dayyuusatti hin beeka waan kana taateef suuta dubbadhu namaan hin je'ina ibiddaa qaama kanarraa nama qaxxisa shamarran keenya bar hiyyeeyyiidha shamarran keenya bar miidhamtuudha bar dachaan cunqurfamtee bar shamarran oromoodha yoo isiin rakkattee bar baalagee isii gootanii yoo isitti akka feetanitti irratti hojjattanii ilmaan itti irraa dhaldhaltanii achi darbitanii biraa deemtan itti wal yaamtanii bar isiniin kun namoonni tokko tokko dhiira maraa miti hedduu takka nama qaanfachiistan oromoo ta'uu keessaniifu anas siin jee eenyu isaan kun nikoo dhiibnu nu otu beeytee boochee damoota isiidhaa jea cufa nyaachisti otu beeytee nan dubbatin jettee isa kadhatti otu isiin akka isaatitti baalagee taatee aboo deemoo feete addunyaa miti fuula keetirra maxxanfadhu jettiin bardhalaan teenya waan safuu qabduufi yaaboo nan baasini yaaboo an akkanaan dubbatini hoodha maallaqa kan liqii fudhadhu quubii fudhadhu mana namaa dalag maallaqa isaan gabbarti amma maaltu jira hojii wanni fayyisaa wanni gaarii hawaasa keessaniif ilmaan dhaltaniif dubartii isin fuutaniif jireenya keessaniif bareechu oromummaa keessan calaqqisu maal tokkicha akkas godhe bakka jirutti miila isaa birki caccabsitanii kaayu deebitanii maqaa isarra kaayu isiisan lafa kaaya nuti barsiifachuu jirra dubartii teenya amma laal dubartii hedduudha ta'ettu yoo feete baasii yoo feete deemitti af ajjeesi qarshi takka siin ergu warri jeen hedduu jira warra na jalallee hin jee akkam waan kana taateef haguma bayyanattuu qofa malee haguma bayyanattuu malee oromoon teenya hedduu shamarran keenya nuti afshaala gui jabanannetti waan mana keessa turan adamsitanii fi akka nama gobbisanii ammallee obboleettii teessanii fi obboleettii haadha honjayina akka dubartii akka mirga namaa mirga eegaadhaaf kabaja inafi kasiin jedhu rashida gaafii amma kunni jira moon jiru takkitti matana naayim dubartiin dachatti dubartiin ta'e dhugaadhaan jira galatoome bakka amma booda dhageeffatu cunqurfama hin jirti kanis hin jedhu amma dubartiin tun mana madaamii keessa dhaabattee fakkeenyaaf guyyatti sa'a 16 dalaydee sa'a 4 bichaa raftu akkammoo mallaqa san baaftee dhiira ergiti tokkoffaa takka jenna lammaffaa
isiini hoggaata laydee dhiiraa inni sobeenaa ergee dhukkuni isiin maali haguma feetellee baaddee dhalattu jireenyi isin keessa dabartisaa yaadattee walitti qabattu hamma feete wallaaltu haa taatu. Okay, amala nagaafatte gaafii lameen isii deebisa wal jala yoo hororsite natti heddummaatti dhaggeeffadhu. Mana namaatirra bahuu feeti. Dubartii akka isii dhiirri akka keechi dhiirri akka Oromoo jaartii godhatee fi isiin huccuu mutaanti isii miicitee ka isaa miicitee waliif qopheessitiif. Bahuu feeti gaa jiru tanarra. Achi keessa duun feetu gaa. Ati dhiira si seetee si wajjin haasoyte gaa. Akka namicha sanii jaartii na godhatee boru sarraata nyaanaa kaayattee si wajjin haasoyte gaa. Maal balleessite du? Yoo si amana rakkoo. Ati si wajjin haasofte waan aan jettu ati si wajjin haasofte naan jedhin gaa. Si wajjin haasofte. Namoota dhiiraa akkas malee ati waan hin beektu asirra wal argine garuu si gunjo dhiira keenya guutuu warra baalagummaa kana dalagu warra baalagummaa kana dalagu malee dhiirti teenya nasabni ni leettu jira. Videoon kee jiraachuu nurra. Dachii fi samii tana keessa laal bakkaan hin bahin hin jiru. Barnoota waaniin qabu hundaan dubartiitti irratti danda'u. Hin banaamina. Dubartii hundaa'u akka dubartii takka takkaa seetanii ni qaba namuu laaftu. Obboleeyyan kiyya warra akkana taatan. Mataan kana taate borumcoo sana keessa taate ani boruusa maaliif hin sanirraa ifin eenye. Maali maafi wanti jechaa oola. Obboleettii ta'e takkas taate san karaa isiin fiirra deemte sarraa maaliif hin anif hin eenye. Ilaa yoo umrii keenya cufa akkatti huddennee dhiiroo qofa qobachaa deemna. Mataa keenyaatti qomachuu qabna nuti harka keenyaan hin goone. Malee dirqi namni na godhuu danda'u hin jiru. Jaaladha wajjin. Ayyaanti afardabbaan afaaniin dhihoo jetti. Manayyuu bara akka beekuun namni mana eega malee akka ati beektutti miti akka naani beekutti. Amma sooshaal miidiyaa irra jira Rashiida. Namni cuftini agarra waan haaraa agarra asirra. Ayyaan haa Dalaan tokkora lamarraa asirra teessee gochuu agarree jirra. Gargaarree jirra. Ammatu every time konumarraa hoggaa wanti jenne arra bocha sana akkatti yaati. Karaa isiin deemte san maaliif hin gaa'etin eenye. Ani sirraan adda waliin qabu takka jiru. Dalaan keenya amma arra ishee akkas godhe borunan godhe jaan itti seenanii ta'anii kiifis. Isirra akka waan ani isiin sanirra jirutti. Isbatti qomacha maaliif maraa keenya wanni hin godhe. Amoo dhaggeeffadhu ayyaan dhaggeeffadhu. Rashiida. Jiiniin jalan ibsuu jette Oromoon siifi makmaaka akka gaariitti. Rashiida ana malee namni biraan dubbatu maa jetta booti. Ana malee namni biraan. Waaniin ani